Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtuu obboleewwan keenya biyya duniyaa irratti argamtanu. Akkam jirtu, nagaa keessanii hin jabaattu? Jiruun jireenyi aafiyaan waatiin maaltu wanti hunduu nagaa miti. Unkaan nagaa honaachuu. Unkaan inta xayyib jedhe gurbaan tokko Suudaanitti. Unkaanii kana yeroo yaadadhe, unkaanii kana yeroo yaadadhe hiriyaa koo tokko yaadadha. Suudaanitti Suudaanitti yeroo ayyaana ayyaanaa kullu sana kullu sana wa inta xayyib jedhama. Kullu sana wa inta xayyib yeroo jedhame inkaan inta xayyib inta xayyib minaamin jedhama. Amma gurbaa tokko iyyuu hiriyaa kooti. Maal jedhee, kullu sana inta xayyib yaa Zaakir jennaan inkaan inta xayyib jedhe waan jedhe wallaale. Egaa gara ajandaan dhufeettanii deema. Ajandaan koo inni aaraanii fi inni dhugumaa dhugaa dhokotee jiru tokko gadi baasaafanii. Kanaaf gurra keessan banadhaatii hundumti keessan iyyuu share of jalatti godhaatii dhaggeeffadhaa. Yeroo hedduu Mubaarik kuni gandummaa oofaa, nama gandaatii, maaliif waan akkanaasaa, maaliif jimmarraa falmaa maal naan jettu. Wallaahi an nama gandummaa oofu miti. Akka nama gandummaa oofu akkan hin taane hojiin kootu ni hima. Namoonni hedduun maal jedhu amma, Mubaarik yaani bakka maqaan an hin qabne narra kaa'u. Subhaanallah. Jazaan kan rabbiiti. Waan an hin qabne, maqaan hin qabne narra keessu namoonni hedduun. Keessa garaa kootitti ilaaltaniitu. Keessa garaa kooti keessa gadi ilaaltanii garaa keessa ilaalee nam tokko tokko abbo. Maa xonqaa'immaa maaliif hin hojjenne warra akkanaa kuni, maaliif nama wayiin bulooka ofiin boonii maal jedhaa eesseerta? Kottu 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 kottu, ofiin boonii moo maal ofiin jetta ati? Ofiinii miti. Ofiin boonii Oromiyaa jedha. Deemi, Feesbuukii kan biraatiin kottu. Egaa obboleewwan koo, an takka dhugaa rabbii dubbachuudhaaf nama gandummaa oofu tun ta'in, nama tokkummaa oofu kan ta'e kanaan dura na beektu. Yeroo immoo jimmi tuqamee yookiin immoo sobaan jechuudha. Maqaan jimmaa tuqame yookiin barbaadu waan keessattuu immoo waan qalbiin koo na beeku, waan an beeku tokkoon jimmi tuqamuu hin fedhu. Kana jechuun immoo kan biraa tuqamuu hin fedhaa jechuu kooti miti. Hundinuu ganda isaarraa falmata. Kanaaf dhugaa dubbachuun firooman kutuu waa'ee obboleettii keenya Nasraa Gursum, Nasraa Gursum jalqaba irratti, Nasraa Gursum obboleettii keenya baga nagaadhaan gara biyya sadaffaatti deemtee siin jenna. Waa'ee Nasraa hadha maaliif gadi kaafte warra jedhaa jirtanuuf immoo Nasraa dhumatu kanaan dura waan kana qoradhee. Maaliif maaliif qoratte yoo jettanii, an ajajaa poolisiiti miti, qorataa yakkaatii miti. Akka carraa ta'e Nasraa Gursum biyya Kairoo keessatti rukutamte. Biyya Kairoo keessatti yeroo rukutamtu immoo kan maqaa itti bade tokko hangaftichi ana. Kan maqaa itti bade Nasraa Gursum rukutuu keessaa kan harka qaba, qooda qaba jedhame tokko ana. Yoo gadi baaftanii hin dubbanne illee Nasraan hin beetti, annan beeka. Anaaf Isaaq Zeenuuti kan rukute jedhame. Maaliif, akka carraa ta'ee gaafa sana du'aa'ii kadhataa turre. Isaaq Zeenuu, anaa, ammas reedii natti fakkaata, abbaa ta'e ta'e wajjin hin yaadadhu, nama afur wayii taane du'aa'ii kadhataa turre mana kooti. Quban qabnu wajjin hin jirra. Akka carraa ta'e Nasraanuu naa bilbilteetti gaafa sana halkan sa'aatii 6, sa'aatii 7 keessa naa dawwaltee wal dubbifneerraa naan jechuudha. Nu du'aa'ii kadhataa bullee quban qabnu. Kan natti hime isiidhuma afaan siitiin kan rukutamuu isiirraan naga'e malee nama biraarraan nageenye. Haa ta'u malee ganamaa wanni nuu dhoobame biltsiginnaadha jedhame. Biltsiginnaa rukuchiisee jedhame. Ani biltsiginnaa walii maali? Aniif siyaasni walii maali? Isaaq Zeenuu immoo isa ija keessaniin argaa jirtanu. Ganamaaf galgala duulli irratti banamaa ture. Yaadattu yoo ta'e yeroo sanas viidiyoo waraabeera. Ani Isaaqii wajjin hiriyummaa qabaadhe yookiin immoo biltsiginnaa Isaaq biltsiginnaa ta'e yookiin immoo Isaaq warra mootummaa mormu keessaa hangafa isa cimaadha. Dhageessanii Isaaq warra mootummaa mormu keessaa isa hangafa. Kun kana waliin beenna. Warra mootummaa deeggaran qanii mul'uu mushluk godhaan oolu. Akkamitti geeffamee Isaaq Zeenuuf Nasraa walitti hidhanii Isaaq Zeenuutu Nasraa tumee tumsiisee jedhanii mucaa ofiif waraqaa of harkaa hin qabne jedhee yeroo sana aaree dubbadhee ka'ee viidiyoocha balleesse. Abuluu jedhan abbaan jifa argatiteef bulchine. Guyyaan ga'eera haqa walitti himaa deemna. Awwaan dagadhu. Inni waraane dagatus inni waraaname hin dagatu jedhan. Nasraa Gurtum tumamteetti. Yeroo tumamtu kana birmanneerra akka namaatti ganama jechuudha. Birmanneerra mana yaalaa si geessinaa atis obboleettii keenya akkamitti jirtaa jennee obboleewwan keenya hedduun taasisuu dandeessu achirratti argamnee birmanneerra akka nama tokkotti Isaaqii wajjiniin. Sana booddee wanni bulee oolee jedhamaa ture. Mubaarikii fi Isaaq Zeenuuti jedhamee uummanni nurra kaa'ee gale. Sana booda kulloo jimmaatu tumsiisee maaloo jimmaa jimmaa maalee jedhamee haasaame. Wanni na aarsee na seensisee iyyuu laayibii gaafa sana kulloo miskiina biyya hojii isaa hojjetataa jiru akka waan baratu fide akka waan qacceen tokko caalu kulloo sanyii namaatiin nama arrabsu. Yaani fakkeenyaaf amma kulloo miti kulloo fidanii natti fannisu. Nan taqabbala. Kulloo miti wanti kulloo yaani sanyiin sanyiidhaa gadi hin jiru malee utuu sanyiin sanyiidhaa gadi jiraate nan fudhadha gara kootiin. Dhugaa rabbiin isinitti himaa. Sanyiin sanyiidhaa gadi an maa waamee kan isiniin jedha. Yeroon barbaade kulloo nan jedha, yeroon barbaade silxee nan jedha, yeroon barbaade oromoo nan jedha, yeroon barbaade amaa nan jedha. Maaliif sanyii kamtiin iyyuu ana biratti wal qixa. Kanaafan sanyii barbaadan itti nama maddaa abshiraa isiniin jedhe isinii eeyyame. Dhiisaniiru ijoollee amma kulloo naan jechuu dhiisaniiru. Maaliif sanyii hundayyuu nan taqabbala jechuudha. Nasraa Gursumii yeroo sana baatee dubbachuu wallaallee anis immoo Nasraa fudhadhee bahuun wallaallee anis immoo waan an beekurraa dubbachuu wallaalle. Garuu tokkoffaa wanni kun qabbanaa'uu qaba. Mucaan kun nagaadhaan biyya kana keessaa bahuu qabdi. Kan rukutes as keessa jira. Kan rukuchiise bakka adda addaa ta'us kan rukute immoo as keessa jira waan ta'eef ragaa qabatamaa of harkaa qabdi. Isinii galee ragaa qabatamaa kana harkaa fudhee of harkaa qaba. Amma isinii banuu hin danda'a sagalee jechuudha. Eenyunni? Kan haati manaa isaa Yamanii, inni Oromoo, shamarran Oromoo, sanuu kutaa tokko keessaa dhufamee. Isinii galee yeroo waa maqaa namaa kennuu deemtanu rabbiinis sodaataa ta'uu qaba. Rabbii isa nama uume. Amma fakkeenyaaf yeroo sana ittiin milkoomne warri kan yeroo keessaa isiniif ani maaraan. Ittiin milkoomne in jettan malee kulloo jimmaatu rukutee kulloo jimmaa rukuchiisee erga Isaaq dhufee iyyee rukuttaan jalqabee maali yaa obboleesso gaafa marfeen yaazoo kabbabaa mormatti diramu Isaaq Zeenuu biyya yeroo keessa ture erga Isaaq biyya kana galeeyyii namni duddubbaa rukutamuu jammaree waraana astaghfirullah alazim Isaaq anallee jedha warra lammii biyya kanaatiin si oliin ol beekaa. Olii gadi fiigaa oola. Hojiin koos jaraan wal na agarsiisa. Hoggaa dheeraas immoo hiree koo ta'ee carraa koo ta'ee biyya kana keessa si wajjiniin tureen jira. Hiriyoonni koo iyyuu na biraa deemanii dhumaniiru. Anaan jechuu dandeessa maaliifi raafuu rakaa seensin harkatti ta'e kaa. Isinii galee akka keessan tarii biyya Ameerikaati yookiin Awustiraaliyaarraa yookiin Kaanaadaarraa firan qabu kan ispoonsara naa ta'ee na baasu. Isumaanuu alhamdulillah rabbii koo bareedduun jira. Takka rabbii kootti gaddeen beeku rabbii kootti boo'ee maal hireen koo akkamittan waggaa 7 biyya kana keessa taa'e jedheen beeku an. Firri kootis waa hundi koo rabbii kooti tawakkala waan jiraadhaan warri natti dhiyaatu na beekaan takka kaffaameen beeku waan kanatti. Alhamdulillah. Tarii warri fira qabdan asii achi baatanii obboleessi keessan obboleettiin keessan yookiin immoo namoonni perfektii ta'an namoonni ganda keessanii wal ta'uudhaan Ispoonsara isin taanii ana biraa isin baasaniiru ta'a. Nama bara baraan jiraatee isin geggeessu rabbi naa godhu. Dantaan qabu an. Wallaahi takkaanatti dhaga'amee hin beeku an. Gaafa carraan koo ga'ee gaafa rabbiin biyya kana keessaa riskii koo fixe yookaan gara Awurooppaa isin jettan kana nan deema yookaan gara biyya kootitti nan gala yookiin immoo biyya akiraan deema. Isin galee yaa rabbi yooman du'a yoo milaata qadaan kun jiraataa malee an isa isin cinqamtanuuf cinqamaan jiru jechuu barbaadeetani. Kanaaf waan arge fidanii natti fanniftu ana. Kan yeroo keessatti gatiin ture jennaan fidanii fidanii natti fanniftu anatti. Alhamdulillah. Almuhim gabaabumatti Nasraa Gursum kan tumsiise ijoolleen Jimmaa quban qabdu, ijoolleen Arsii quban qabdu, ijoolleen Shawaa quban qabdu, ijoolleen Wallaggaa quban qabdu, yoo ganda ta'e ijoolluma gandasiitu reebsise. Ijoolluma ganda Nasraa warra Nasraa beekanu, warra Nasraa wajjin nyaatee dhuge, warra Nasraa wajjin jiraataa ture, isinii galee warra Nasraa wajjiniin biyya tokko himatuyyuu naannoo tokko himatutuyyuu warra fira obboleettii keenya wajjiniin dhalanne wajjiniin guddanne naannoo tokko jirra warra jedhutu reebsise dhugaa jiru liqimsa. Lakkii namannu yoo jettan sagalee isinii fidaan. Sagaleen isinii fidaan tokko tokkoon jechuudha. Mucaan himattee jirti. Ragaa qabdu dhiyeeffattee jirti. Sagalee amma messenjera Nasraa keessa galee isin dhaggeeffachisuu hin danda'a amma. Na amanaa warra maqaan jaraa beekamu warra asii kuulloo jimmaa kuulloo jimmaatu abiyyiin goobse kuulloo jimmaatu abiyyii wajjin jira kuulloo jimmaatu jinnii wajjin jira warra jedhaa jirutu afaaniin bofa afaa jalaa ta'e jechuudha. Ol ba'ee miidiyaa irratti nuti warra akkasii akkasii biltsiginnaarraa firooma hin qabnu warra badhaadhinaatii miti warra jinniitii miti jedhee ijoollee jimmaa qofa fuulduratti kennee maqaadhaa immoo kuulloota jimmaa jedhee itti moggaasee maqaa jimmaatiin arrabsaa oolutiyyuu bofa afaa jalaa ta'ee hangara kootiin qabsoo Oromoo gufachiisuu keessatti dhugaa dhugaa walitti himna miti dhugaan isin himaa miti ijoolleen jimmaas biyyi jimmaas dhalattoonni jimmaas qabsoo Oromoo gufachiisuu keessatti 0.0 harka keessaan qaban isinuma warra sobee afaaniin jawee sobee afaaniin kaafaa'oo sobee afaaniin woboo sobee afaaniin abaa'oo jedhutiyyuu qabsoo Oromoo gufachiisuu keessatti qooda olaanaa qooda guddaa qaba bofa afaa lafaati bofa afaa jalaati isin naamana ijoolleen jimmaa warri abiyyiin balaaleffatu kunoo akka isaa seenuu gadi ba'ee waan jaallate jibbe utuu manni dee isaa beekamu utuu manni abbayyee isaa beekamu utuu obbolaa isaa kunoo obbolaa isaa jedhamee hiriyaa isaa jedhamee beekamu gadi ba'ee dhibbaan dhibbatti akkuma duraan abbichuu keenya abiyyii keenya jedhee faarse deebi'ee immoo nu keenya jennee si amanne harka si rukunnee jedhee immoo mormee jechuudha. Hammeenyummaan kee daangaa dabarraan kunoo arginee jedhee ifaan ifatti labsee hin barbaadu biyya badhaatu jimmaan hin jiraadhu jedhee bahee si galee biyya namaa keessa akka jirutti jira jechuudha. Kunoo Mahammad Aljaziiraa, kunoo Yaayaa Bashir, kunoo Suudiyaa Qeerroo Jimmaa, Naawii Jabal, Ahmad Boorishaa argaa jirtu. Yoo deeggaranis ifumatti, yoo mormanis ifumatti kun gandummaa miti. Argaa jirtu sabboontota ijoollee Jimmaa warri mormes cichee morme warri deeggaras cichee deeggare ifaan ifatti malee garaa keessa kaatee dhageessanii garaa keessa kaatee warra deeggartu warra mootummaa mormu mataa keessa dhaasisaa jiru. Hin argines hin nageenyes. Na dhibdu yeroo isin quba qabdanu ijoollee Jimmaatti. Isuma dhugumaan isiniin jedhaan. Namni tokko mormuus mirga qaba, deeggaruus mirga qaba. Kunoo inni Jimmaa maqaa Jimmaatiin piroofaayilii Jimmaatiin jiru inni mormes ifaan ifatti morme dhiiraaf durbaan gadi ba'ee jalakka bilillee ooloo nama meeqa jiramaa sinii lakkaa'uu hin danda'a. Warri mormes ifaan ifatti hin barbaannu jedhee mormee qabee jira. Inni deeggarus immoo ifaan ifatti malee sobanii feesbuukii irratti abiyyiin arrabsaa suuraa isaa gad deebisaa keessaan immoo mataa keessa nama dhaasisaa jiru. Isinuma warra abiyyiin balaaleffanna. Jedhaa jiru na amanaa. Mubaarik immoo maaliif kana jedhee yoo jettanii, fakkeenya dubbii Nasraa fakkeenya godhadheetan. Amma kan yeroo keessa jiru warri dhaasisan kuni, warri harka ta'anii afaan ta'anii dhaasisan kuni, maaliifuu wal dhaasisaa, beetan wal qalchiisaa? Nan dhibu an. Dubbicha gara kootti dhufe yeroo sana, gara Isaaqitti dhufe yeroo sana, gara Jimmaatti geeffame. Utuu qabbaneessuu dhiibne yeroo sana, akkuma isin immooshin taatanii kuullota Jimmaati maalooti jettanii nus haasaa uwwifne, dubbii akkamiitu ganda lammaan gidduutti deema ture. Hin qabbaneessine. Kana Nasraan isin beektu dhuftee affeeramtee dubbatti. Dubbii qabbaneessine, xaxxu akka nama hin nageenye, akka nama rukutetti ukkaanfadheen fooxaa fokkuu isin natti ofiftan jechuudha. Nasraa gaafachuu dhaqee achi taa'ee qophaa teessifamne. Dhugaa dubbachuun firooman kutu. Ija kamiitiin nu ilaalaa turtan warri gaafachuu dhaqxan gaafa sana? Rukuchiiftanii kaatanii ofii keessanii ofii ajjeesanii ofii boo'uu isa jedhan sana. Ofii keessanii Nasraa rukuchiiftanii, ganda tokko keessaa baatanii, biyya tokko keessaa dhuftanii, aanaa tokko keessaa dhuftanii, maatii waliitu beektanu. Nasraa Kustum rukuchiiftanii kaatanii teessanii boo'aan jirtanu, ajjeeftanii kaatanii taasisaa boo'aan jirtanu, quba nutti qabaan jirtanu. Amma gaa sagaleen keessanis suuraan keessanis na bira ga'e, qophoon keessanu. Fooxaa fokkuu isin na toffitan gaafasii, silaa gaafasuman isin toffisuu barbaade. Yeruma sana torbeen keenyaan innaan qoradhee irra ga'u, waa hunda isaa, akka isiitti rukutamte, eenyu akka rukuchiise, eenyu akka keessaa qaba, birriin karaa kamiin dhufe, akkamitti dhahamte, waa hunda quba qaba. Gaafa sana fooxichaa hin uffadhu, fooxaa fokkuu isin na toffitan kanaa fudheen galu jedhee utuun isin toffisee hoo gaafa sana? Anatti waa gochuu hin dandeessanu, hin beektu. Nasraatti waa gootu deebitanii ammas. Kanaafan Nasraa maaloo jennaan, Mubaarikaa taraa please, dhiifamaa wajjiniin lubbuu koon gara tokkotti baafadha. Obboleettii qabda. Haadha qabda. Hin dubbatinii. Calluma jedhi jennaan aniyyi. Haaddiinuma kana sodaachisaa ta'e isheedhaan afaan koo qabadhee deemsa Nasraa eege. Akka carraa ta'e siluma asiin ergan tarbii biyyaa gootee deemsa eeggatte hoggaa geessetti. Quban qabaan itti dhiyeenyaan namni waan hin dhossu. Firfirsee miti, ani iccitii nama baasee namatti hima. Iftuunis deemuudhaa kaatee, kunoo lubbuun jirtu iftu, deemuudhaa kaatee hammamitti akkanatti himte gaafadhaa. An akka namaa Mubaarik kottaa hadha nu geggeessinaan hin jedhamne anaan. Beekaan dhossa malee, beekaan intalaadha malee. Takka namni hadha kee hadha kottuu na geggeessinaan jedhu hin jiru. Dura buufame natti himama. Maaliif iccitii of keessaa hin baasu ani. Mistirri mistira qollofamee taa'a na keessatti. Iftuun natti himteetti. Kan Tolchaan nan beeka. Kan Nasraas nan beeka. Sharrii akkan jaraaf hin yaadne beeku kaa. Akkan sharrii jalaaf hin yaadne gatii beekanu dura bu'anii akka obboleessaatti naan mari'atanii deemsi keenya akka mooyyamaan isa kana jalumaaf anni isaa galatoomanu. Kanaafi fooxaa fokkuu keessan amma isin toffisuun ga'eera walumaa galatti. Mucaan baafatteetti baga Rabbi sii baasee. Dhahamuun si soba warri jedha immoo dhiisaa, dhahamteetti. Dhahamteetti, dhiisaa, sagaleetu jira. Ganaa ganaa morma kee dirceetetti keessaa baafna. Buusi suuraa Jawaar. Sagalee jiran sinin jedhaara. Inaaftuunii fi qonxolloon tokko tokko jala deemtee waan barbaadde haasoftu. Warra Feesbuukii guddaarraa biloo kamantu asitti dhufee afaan banaa jira. Awwaa malee waan haasa'u ragaan qabaan ofirkaa. Sagalee Nasraaf sagalee namoota yeroo wacame haasa'amu waraabame. Ati Jawaar walii maal? Jawaar isa biyya gurgure maal godhe maal godhe jedhanii itti dhaaddataniiti qophiidhaan ergan tanaayyuu ajjeesuudhaaf itti deemuu turan. Egaa gurra keetiin waan dhageesse amantaa. Jalqaba afaan siirraan fidee sin affeeraa. Afaan siirraan dubbatti Nasraan jalqaba jechuudha. Itti aansee immoo sagalee namoota kanaaf suuraa jaraa, maqaa jaraa, kan yeroo keessaa eessa jiru isa jedhu wal agarsiifna jechuudha. By the way, warra biyya kana keessa warri mootummaa deeggaru hin jira, eeyyeen hin jira. Kairoo keessa taa'anii mootummaa deeggaruun badaa jabaata. Daqiiqaa tokko keessatti sakandii lubbuu si kennisiisuu danda'a. Tokkoffaa mootummaan biyya kanaa siyaasaan fedhu walumaa galatti. Lammaffaa immoo ilaalchi biyyi keenyaaf biyyi kun walii qabanu ilaalcha akkamiiti isiniif handiisa deebiisaa. Sadaffaa immoo biyyi kun biyya baqataan mootummaa harkaa baqatee dhufee keessa jiraatu malee biyya warri namni yoo inni jala taa'e abadan biyya eessaattu yoo inni jala taa'e mootummaadhaaf harka gurgutu mirga hin qabu. Sobas namni tokko yoo inni jala taa'e mootummaadhaaf harka dha'uunsaa soba bofa afaa jala deemu ta'uu isaati. Yoo inni fuulduratti dhaqee boo'ee mootummaa himataa. Yoo inni fuulduratti dhaqee mootummaan na miidhe na hidhe na fannise jedhee maqaa mootummaa maqaa biyyattii balleessaa. Asii mootummaan deeggaraani manaama beektaa manaama keessaayyuu kun ajina. Mootummaa biyyaa na baasee wayyoo jedhaa himataa yoo innitti. Asiin immoo abbichuu keenya jechuun kun soba. Isinitti fakkaatin. Isinii galee kanaaf biyya kana keessa teessanii mootummaa deeggaruun dhawwaadha walumaa galatti. Biyya kana qofatu hin ta'in Keeniyaas ta'e biyya yoo inni waraqata namaa kennitee jiraatamu keessa taa'anii baqataa ta'anii ka'anii deebi'anii immoo summa amanuu summa kafaluu sirkaata. Isa amanee kafale sirkaata. Bakka mootummaa mormitee yoo inni galmoofta. Walumaa galatti. Naan taane mootummaan kun jetteetu. Inni bara wayyaanes nu warra bara wayyaanee dhufee galmaa'e keessaa inni immoo bara mootummaa kana himata. Dirqama kun dhugaa jiru walitti himna taate isin jechuudha. Kanaaf biyya baqaa keessa taa'anii mootummaa deeggaruun baqattoota sobsiisuudha. Baqattoota biyya gadhiisee dhufe sobsiisuudha. Kuni rakkoo cimaadha. Gaagaama hamaa isinitti fiduu danda'a. Kanaaf dhokfadhaa deeggara. Kunooti maa Nasraa wajjin dhalatee Nasraa wajjin guddatee Feesbuukii irratti piroofaayiliin jira suuraa Jawaar suuraa Baqqalaa Garbaati. Isinii galee ifa ba'anii hin dubbatan. Garuu silaa Nasraa nyaachisanii oolan nyaatanii oolan. Maaliif barbaachise kun? Isinii warri qabsoo Oromoo irratti beenziila naqaa jiru, gaazii naqaa jiru, hadheessaa jiru, akka namni qabsoo Oromoo irraa fagaatu godhaa jiru warra akkanaati bofa afaa jala. Yaa buleessu maal ijoolleen badhaadhina deeggaraa jiran ifaan ifatti gadi ba'anii jarra akka bilillee jarra akka maalii gadi ba'anii amma humna isii tokkicha sandaa boyu gadi baatee abbichuu korratti nan qalama asii nan qalama jedhaa jirti yoo maaliif sobdee suuraa marroo irra kaa'attee Feesbuukii irratti suuraa Jawaar irra kaa'attee suuraa qabsaa'otaa irra kaa'attee maaliif sobdee immoo keessaan ijoollee warra mootummaa mormanu ajjeeftee maqaa kulloo balleessita. Achitti fixadhaa. Hin taqabbalu hangara kootiin kana booddee. Kana booddee soba keessan soba isin sharrii isin xaxaa jirtanus gatiin ijaan argaa jiru jennaan fatanaa danuu hin dabarsiyan. Biyya kana keessatti fatanaa danuu. Kana booddee sakandii tokko waa'ee keessaniif jechuudha. Soba isin bukeessitanii daabboo isin sobaan bukeessitanii fiddanii itti fanniftanu hin taqabbalu. Alee qabbalmi. Addaaf addatti waliin falmina. Naanaa yoo barbaadde kunoo manni koo wallaalchisan qabu kottu naanaa se'i dhimma narraa qabdu. Kanaan achi fiddee fiddee kuullota jimma jinni jimmaa jettee natti hin fannisinatti. Alee qabbalmi. Erga Nasraa Gursumii jechuudha. Waan tokko isin irraa hin fudhadhu laan. Achumatti wal qulqulleessaa. Waluma bira teessanii wal hirkaa nyaataa wal hirkaa dhugaa wal falaxanii karaan sobaan deemanu deebitti nama rakkisaa hin fagaatus kunoo. Akkasitti Nasraan Gursumii Rabbi jedhee dhuftee ofiisiitii ragaa baati maqaa waamte. Afaan kootiin maqaa keessanii waamu. Nu badhaadhina jedhaa as ba'aati deeggaraa eenyuun isin hin dha'u. Eenyuun waa isin jechuu hin danda'u. Badhaadhinni uummata miiliyoonaan isa deeggaruu qaba. Adda bilisummaa Oromoos akkas. Kaafaawunis akkas hundinuu deeggaraa mataa mataa isaa qaba. Warra dhokote kanatu uummata balleessaa. Warra dhoksaan deemaa jiru kanatti iyyuu uummata miidhaa jira malee warra ifaan ifatti bahee bineensi ifaan argan nama nyaatu kaa. Warri ifaan ifatti bahee morme ani isin dinqifadha. Warri ifaan ifatti baatanii mormaa jirtan isin dinqifadha. Dinqifannaa guddaan isinii qaba. Hin mormitan bakka isin hin taane mirga keessani jabaadhaa. Warri ifaan ifatti baatanii deeggartanus sirrii gootan jabaadhaa. Wanni ifaan ifaa bareeda. Isinii galee furmaata illee argachuu danda'a. Inni furmaata hin qabne ajaan isa jalaan deeman kana. Isheen anaa qabadhaa. Maaliif haasa'uun barbaachiseen immoo haadha dhimmaatuu na qabde yeroo sana. Hin haasa'iin dhiifamaa. Biyya kana keessaa baheen ka'a jette. Kana hundaaf ragaan koo isiidhuma. Dhuftee mee akkamitti eessatti eenyu dhahe warra eenyuun feesbuukii irratti leellisuutiyyuu warra feesbuukii irratti eenyuun deeggarutiyyuu si dhahee si dhaasise jennee gaafannaani. Haqa jiru isiin immoo tokko tokkoon tokko lama sadeetti dubbatti. Wal hubachiisaa deemuu gaariidha. Akkas isiniin jedha. Badaa maqaan kun nyaatame sana keessatti. Wallaahi Nasraa miti an eenyuunu duddubbaan rukuchiisu. Ana na beeka warri as jiru na beeka. Yoon aares yeroo sana yoon dhiises yeroo sana. Sharrii namni xaxee garaa keessa kaa'atee kumtaalaan baatee deemu sana takkaa baadhee deemee hin beeku. Yoon aare asuma irrattan dubbadha asuma irrattan dhiisa baqa. Narraan galuyyuu dubbadhu malee. Garaa kaatanii bulfatanii intinaa jechuudha. Qiimii baachuudha. Gumaa kafaluu naan ta'ana. Wanni akkasii naan ta'ana. Isinii galee? Kanaafuu warri yeroo sana shakkii qabdanu inshaallah shakkii keessa Nasraanumatti dawwaleen isin dhageessisa ammaa xiqqoo reeffi hoteela qubatti yoo danda'ame gara galgalaa isinii fideen dhufa hin danda'amne boor kiiftaan isinii fideen dhufa. Nasraan afaan isiitiin rakkoo irra ga'e maaliif akka irra ga'e dubbattee kaatee sana booddee immoo eenyuun akka ta'e eenyu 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 jedhamu maqaa maqaa jaraa waamtee suuraa jaraa ergitee lakkoofsa jaraa isinii ergitee naan ilaaltu jechuudha. Ishi galatooma ulfaadhaa. Kanaaf dhokotee hadha ga'e. Malee silaa ofirratti inni su'an eenyuun haqa koo baafachuudhaaf nama calluma jedhee taa'u miti. Isinii galee akkuma isinitti hime rakasee isin harkatti namne. Rakasee isin harkatti namne. Mubaarik yeroo keessa tureera ee tureera. Waggaa 7 fixee 8ffaa jalqabaa jira. Kanaaf biyya kana keessa ture namni isa beekaa miidiyaa irratti namni isa beekaa waan jirus waan hin jirres isa du'es isa dhahames geessinee Mubaarikitti fannifnaa. Obboleessoo ana hiree biyya kana keessa na turse malee ati miila kee natti aragadhuudhaaf miila kee gaazii gaazii jedhu sana natti aragadhuudhaaf miti kana as keessa taa'u yookiin immoo jaalladhee natti tole miti. Alhamdulillah bakkuma rabbiin na kaa'e riskii kootu hin dhumne jedhee ilma islaamaati. Si galee bakka rabbiin kun naa filate naa wayya waa malee rabbiin kun as nan tursine jedhee taniyyii taqabbalee aamin jedhee jiraataa jira. Maaltu si dhibe waa'ee kootii boo. Yeroo hedduu yeroo nu dhannee booleetti nama geggeessinu ilma namaati nutti dhaga'ama anas ta'e aslis ta'e nutti dhaga'ama. Yeroo nu booleetti nama geggeessinu nama geggeessuu malee isin hin deemtanuu maalii jettu. Carraa keenya. Carraa keenyaaf biyya alaarraa fira dhabuu keenya. Inni carraan isaa akka keenyaa dabee akka kootiif aslii dabee fira qaba biyya alaati. Firatu baasa waggaa 2 3 irratti eegee yoo carraan isaa ta'uu dide firatas keessaa baafata. Nu carraas hin dhabne firas hin qabnu maaliin isin rakkisaa jirra alhamdulillah jennee taqabballee jiraataa kolfaa isin kolfisiisaa jiraataa jirra kolfaa isin kolfisiisaas jiraataa jirra maaliin isin rakkinne komeentuma akkanaa barreessuun maaliif isin barbaachise namatti nagaamu wayiseetu moo komeentii kana hin arginu seetu yoo 100,000 ta'es inuma argina komeentii keessan maaliif akka nutti dhaga'amu gootu isin maaliif dhuftanii komeentii jalatti isin hin deemtanuu nutu jaallate keessa taa'aa jira nutti toleedhuma bakka nu gammachiiseedhuma jiraataa irra seetanii hiree keenya alhamdulillah inni taqabballee jiraataa jirra malee waa nutti tolee gammannee wayii jiraataa hin jirru anis ta'e asliinis ta'e otoo fira qabaanne dhugaan isinitti himaan abbaan barbaade abbaa barbaade biyya kana keessa jechuudha. Namni kun sabboonaadha, namni kun jabaadha, sabaaf hojjeta jedhamee maqaa keenyaan meeqatu guuramaa jira. Example, community Canada, community Australia, community biyya faranjii jiran amma namni jarri ispoonsaraan guuraa jiran warra sabaaf yaadu, warra kufe kaasu, warra sabaaf sagalee ta'u, warra dhukkubfatee lafa tafe warra yaalchisu, warra uummataaf bu'aa buuse jedhanii namni jarri as keessaa guuraa jiran fira jaraati. Quba qabna dhagahuu dhiifnee miti jara keenya quba qabna communitiin akkasin nama guuraa jirtan akkasin nama fuudhaa jirtan quba qabna takkasin irraa dubbanne irraa hin dubbanne wallaahi waggaa 3 4 duran beekaan akkasin maqaa keenyaan nama fuudhaa jirtan rabbii sodaachuu dhiiftanii Warri kun warra sabaaf waan gaarii hojjetee, warra nama rakkate gargaare, warra nama dhukkubfate gargaare, warra nama sagalee hin qabne sagalee maleeyyiidhaaf, warra sagalee maleeyyiidhaaf sagalee ta'e maali jettanii akkasin gandummaadhaan ijaaramtanii, firoomaan ijaaramtanii, maallaqa caalchifattanii. Aslan nu yeroo nama gargaaruudhaa kaanu warri biyya faranjii ispoonsara nu ta'a, nu jajjabeessaa, nu gargaaraa, waa nu godhaa, ispoonsara nu ta'a takkaa jennee hin beeknu. Rabbiin biraa waa arganna jenneetu ammas rabbiin biraa waa arganna, isinirra waan eenyu abadan isinii galee. Kanaafi akka nama jaallatee biyyi kun itti tollaan jiraateetti dhuftanii isin hin deemtanuu nuun hin jedhina. Nu deemuu dhaaf dhufne as taa'arra. Biyya garri keessaa ba'an hin jirre. Asiin barahaa, asiin barahaaf bishaan gara Xaaliyaaniitiin, asiin Suudaanitti deebi'uun barahaa, Suudaanii keessaa biyya galuun azaa isinii galee, asiin gara kanaan yookiin Saawudii dhaquu malee, karaa Kuwaataar minaamini dhaquu malee garritti keessaa ba'an hin jiru biyya kana keessa. Asii yoo deemte Liibiyaatti deemta, dhattee fannifamta achitti. Asii yoo deemte Xaaliyaanii minaamini bishaantu jira, bahara jira. Asii yoo deemte gara Saawudii malee gara biraatti sin baasu, gara Yamanii waan arge. Isinii galee, biyyatti galuuf rakkisaadha biyyi kun. Kana keessa ofiin mana hidhaa dhaabbii ofii ofitti murteessinee dhaabachuun keenya jaallanneetu hin ta'in, hiree keenya nu kaa'ee akkasitti walii hubachuun gaariidha. Galatoomaa, ulfaadhaa. Hunduma keessan rabbiif jecha isin jaalladha. Inshaallah ana afaan kootiin dubbachuurra Nasraa Gorsumsinii fideetaniyyee cubbuu anarra kaa'ame, fooxaa fokkuu natti fannifame, isaa gisee nutti fannifame, aamin jenne yeroo sana dubbii qabbaneessuudhaaf fudhannee galle sana. Nasraa Gorsum abbaa isii rukute hin beetti, sabiyyii miti, abbaa rukuchiise hin beetti, sagaleedhaanis immoo deeggaramaa Afrikaan qaba. Sagalee warra rukute sanas sinii fudhadheen dhufan sinii jedha. Galatoomaa, ulfaadhaa, yeroo gaarii naa qabaadha.